Oromoo yaa qomoo. Uumama bareedaa Waaqayyo bareechee Oromoo yaa qomoo bagaarra geechee. Eenyummaa kee boontaa kan namaa hin tuqtu sirraa nyaatee dhugaa uumamni hundumtu. Eenyummaa kee boontaa kan namaa hin tuqtu sirraa nyaatee dhugaa uumamni hundumtu. Bifaan babbareechee addunyaa qixxeessee dhaloonni kee marti Waaqayyoon waaqessee burqaa laga Eden ta'ee albuunni kee kanaaf si eebbisee Waaqayyo uumaan kee. Burqaa laga Eden ta'ee albuunni kee kanaaf si eebbisee Waaqayyo uumaan kee. Sirnaa fi duudhaan kee ajaa'iba adda adeemsa bulchiinsaas sirna gadaa qabda. Booranaaf bareentuu ilmaan abbaa tokko baay'adhaa jiraadhaa barumaan saba koo. Booranaaf bareentuu ilmaan abbaa tokko baay'adhaa jiraadhaa barumaan saba koo. Raajii dharaa ganuun waliin jirra hedduu tawaahidoo waliin ni iftuun bareeddu. Afaan koo nan labsaan gara lixaa burqee dhaga'ee soon taane ija koo nan arge. Oromoon afaansaan labsuun cubbuu miti nan labsa yoo jedhe si tasa of hin tuulleeti. Oromoon walqixa saba isa kamiinuu fayyuun isaaf ta'a jedheen labsa'anu. Oromoon walqixa saba isa kamiinuu fayyuun isaaf ta'a jedheen labsa'anu. Namni hunduu nama Oromoon koos nama Amaaraas yoo ta'e sabni hunduu qixxuma. Gadi qabamuun fedhu sabas hin cunqursu nageenya barbaadaa jaalalaaf kan dursu. Gadi qabamuun fedhu sabaaf hin cunqursu nageenya barbaadaa jaalalaaf kan dursu. Akka saba kaanii Oromoon koos qaba gootota amantii qabsaa'ota jabaa. Abbaa Phexrosii Phaaphaasii adda duree Oromoo Ortodoksii ta'uusaa beektu ree. Abbaa Phexrosii Phaaphaasii adda duree Oromoo Ortodoksii ta'uusaa beektu ree. Yoon kana dubbadhu saba qooduuf miti kan kootiin jaalladhee kaaniin hin dhooduuti. Oromoon saboota kamiin gadi miti walqixadha malee saba sin caaluuti. Tawaahidoo waliin miidhaga sirriitti. Tawaahidoo waliin miidhaga sirriitti. Ilaa yaa Oromoo tasa ofirraa siinaa saroota baraatiin daandiirraan kaatinaa. Karaa ishee dhugaa daandii ishee jalqabaa jabaadhaati deemaa jabeessaati qabaa. Daandiirraan kaatinaa karaa ishee dhugaa daandii ishee jalqabaa qabadhaati deemaa jabeessaati qabaa. Oromoo yaa qomoo.